Ashamaa harka fuune hordoftootaaf daawwattoota Gammee Tuubii, nagaa jaalli fi tokkummaa Waaqayyoo lafa jirtan sin dhaqqabu. Egaa yeroo dheeraadhaaf sababoota ayyaana garaagaraatiin sinirraa fagaadheera. Keessattuu ayyaanni Irreechaa akkan sinirraa fagaadhuuf na dirqamsiisee jira. Warri ayyaana Irreechaa kabajanis ta'ee dhuftanii turtan, baga milkoofne, baga milkooftan isiniin jechuun barbaada. Kanumatti aansuun egaa Gammee Tuubii like, share fi subscribe gochuun dagatiina. Ammas Gammee Tuubii waliin turtii gaarii qabaadhaa. Duraan dursee gara bahee, tullus qaxxaamuree, galaana daakee cehee lafa ati jirtutti si dhaqqabu. Jaalallee koo kan akka ujummoo dhiiga onnee tiyyaa irratti galmoofte, akkam fayyaa qabdaa? Jireenyi kee maal fakkaata? Jaalallee too, anis nagaa kooti. Garuu waan jaalalli kee gar malee na miite malee fageenya keenya kana akkamiin kaleeffachuu dandeenya ree? Ani guyyaa fi halkan osoo hin jenne onneen, qalbiin, sammuu koo osoon waa'ee kee yaadduu hirriba koo dhabus, garuu jecha kee, hawwiin ati naaf qabdu of dura koo ilaaleen akka taa'ee si dhandhamadhu shakkii takka illee hin qabu. Yaa Waaqayyo koo, nama dhugaa jaalala beekee na jaallate kana naa kennuu keetiif alhamdulillaahi jechaa, jaalallee koo, akkuma nama kamuu jaalala keenya kunuunfachaa as geenye. Of fuulduraafis gufuu tokko malee waliin jiraannu gorsaa, obsaan, ilaaf ilaameen waliif akeekaa deemuun dirqama jaalala kennaati. Rabbiin sababa godhee gama Messengeriin aniif ati wal barrus, biyyi dhalanneetti guddanne aanuman ani keessatti dhaladhee guddadhe sana keessa akka taatee naaf himtee turte. Jaallee koo, anis amala kee ilaalee, ilaalcha kee, ejjennoo kee, karoora kee, miidhagina yaada kee kana hunda ilaaleen sirraa fudhadhabe. Ati jaalala ani siif qabu jecha qofa osoo hin taane gochaanis waliin dhandhamachuuf Rabbiin kadhachaa, fuulduratti maatii keenya walitti finnee jaalala keenya cimsachuun dirqama keenya akka baannu abdiin qaba. Ati naaf jalqaba. Jaalli maal akka ta'e hubannoo dhabus, ergansi jaaladhee atis na jaalattee jaalalaan qaamaa qalbiin koo si bira jirti. Furtuun onnee kootis si harka jira. Yaa jiru jaalalaa jechuun abidda onnee keessaa boba'u kan aara hin qabne yeroo jedhan dhaga'us, amma ibidda jaalalaa saniin dhandhamee jennaan du'u mi'aawusaa argeera. Atis anis yeroo gabaabaa keessatti maatii keenya maatii kee bira akka geeffadhu keessanis ta'ee gama Gammee Tuubii imalee argaa koo jaalala siif qabu gabaabsee waan natti mul'ate siif barreesse. Jaalallee koo Siifan, atis Gammee Tuubii akka hordoftu natti himtee turte. Yeroo ka'umsa wal barnoota keenyaa ilaallu hedduu na dinqisiisa. Yeroo aniif ati wal qorannee gaaffii jaalalaa siif dhiyeesse hedduu na jalaa callisaa turtus, yeroo muraasa booda atis akka onnee jaalalaan miidhamte siif jecha hirribaa dhabee akkan ture na abdachiisuun kee hedduu natti tole. Anis jaalala keetiin booji'amee sagalee kee osoo hin dhageenye hin oolu. Atis akkasuma. Yeroof jecha ormi nutti darbataa ture walitti qabannee wal hubachiisuudhaan har'a geenyee, isa fuulduraattis kallattii taa'e al kallattiin jechaaf gocha namaa akka hin fudhanne irra deddeebi'ee sitti himaa. Jaalleetoo, wabii koo, maqaan harmee yookiin abbaan kee siif baasee ittiin si yaamu Ruuziyaa ta'us, anaaf ati jaalallee keenya irratti hundoofnee maqaa Siifan jedhu siif moggaasee atis tole jettee naaf simatte. Ani siifan jiraadha, atis naaf jiraadhu, lubbuu koo. Akkas jaaladhu jechoota jaalalaa keenya ibsu jedhee siif barreessu sin madaalu. Siifan, ati daawwitii tiyya. Of duratti silaa wanni kamuu aarsaa hedduu na gaafattus, ani sirraa fagaadhuyyuu hawwiin koo yeroo dhiyootti maatii koo daddafee maatii kee bira geeffachuu akkan barbaadu keessi koo irra deddeebi'ee na gaafachaa jira. Gufuunu sinna hiini, garaanu sinna hiini na dura. Warri si qananiisu luccaan bishaan lagaati, na dhiisime adara. Akka ilillii fulbaana kan kanniisni tuttuutu, kan jaarsa garaa raaftu. Kichuu corqaa birraati, qal'oo akka siiqqeeti, kan hunda garaa raaftu. Nan teessisuu nan dhiisu barana, si argu malee hin ciisu alana. Ashamii kan keen fedha kichuu koo, si duuba nan tolu beeki jiru. Ashamii kan keen fedha obsee koo, si duuba nan tolu ana jiru koo. Intala hayyichaa baashiitu guula. Duudhaadhaan guddattee anaa kanaaf na foola. Liiban machaa warri kuttaa'e. Anorman kajeelu anorman kajeelu siifan gumaa'e. Dagalee jiru koo siinan ijaarradha. Jaalala addunyaa siinan abbuurradha. Sadoof kaananii koo sittan obbaafadha. Dagalee jiru koo siinan ijaarradha. Jaalala addunyaa siinan abbuurradha. Sadoof kaananii koo sittan obbaafadha. Jaalala fageenya obsanii kaleessinee maatii kiyyaaf keetis jaalalaan beeksifnee jaaladhee fagaannee dirqaman na qabee akkan si jaaladhu maatiis beeksifadhee fagoo narraa taatee kanan fiigee hin qaqqabne kumaaf kitila keessaa sumaan kan himame siif ammoo ruuzaadhaan yoo kamiin si waame dhugaan sitti tola waan hundumaan dhiisee si argachuun hawwa ani yoomuu sin abdadha hedduun si jaaladha qabeenyi gatii guddaan kitilarra caalu isa ifee mul'atu biyyi ittiin of madaalu ani si takkittiin qaba homtuu sirraa nan caalu nan deema qaama keessa yoon taa'u nan aada ani hedduun si jaaladha araada biraan qabu ani sumaan araada fuula koo dura dhuftee gurratti naasaasaa tasanatti dhuftee harribaa na kaasaa deddeebitee qalbii koo naattee miira qaama kiyyaa hundumaa dhuunfattee keessi koo hatamee namummaan koo si harkaa dhugaadhuman siin jedha rabbiin keessa koo arga naaf beeki naaf hubadhu ati naaf hubattee jennaan ani filannoo jaalaatiif eenyuyyuu garaaniru surraa kee ilaalee ofiin taa'ee haasawa si harkatti gaggabee yaada keetiin raatawa imala jaalalaatiin qaama kee keessa galee daqiiqaaf sekoondiin si waliin bashannanee morma jaalala kee san jala galee icciitii garaa kiyyaa gurratti sitti madhee sitti odeessee si waliin jiruun fedha yoo rabbiinis na milkeesse siifan hin callisiin na jalaa waadhu konkolaataa jaalalaa ofii bakkaan ga'uu barbaadus ana waliin gaadhu yoo ani dhukkubsadhee kafana jaalalaatiin haguuggii na hammadhu ana sirraan fagaadhu biyya kamuu malee oksijiinii qaama koo nan jiraadhu si malee qimama qaama kiyyaa mi'eessituu jireenyaa ani yoomuu si faanan uumama si faanan jiraadha siifuu koo hedduu akkan si jaaladhu egaa jechoonni kun hin madaalani. Kanaaf atis waan dandeessuun na wal'aaniin siin jedha. Ana hiriyyaa kee baay'ee si jaalatuu fi baay'ee si eeguu Abdallaa Amaan magaalaa Sana'aan irraa jaalallee koo kan akka lubbuu kootti jaaladhu Siifan Mohammadiif duubaatti kan argamtuuf nagaatti nagaatti hayyee tole egaa jaalallee keetiif seenaa jireenya kee akkasumas seenaa jaalala kee akka ishee jaalattu waan qooddeef guddaa galatoomi asumaanis siifuun dhaggeeffattee waan inni sirraa barbaade akka guuttuuf abdiin qaba anis har'aaf yaada koo xumureera rabbi guddaan walitti oolchee sinaa bulchu nama wal jaalatu nama waliin horu nama waliin jaaru nama waliin aarrii filatu isinaa taasisu yeroo kamuu yaada keessan nuuf qoodaa horaa bulaa deebanaa gammee tuubiidhaa oromiyaa.